اوكي Haadha الفتي dhiifama kanaa godhu. Dabarre olii. فتي Gaafitti qabadhu maa bayan qabadhu. Fati noobani baankii. الفتي هيا وما دي فما قديف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والفرد ربي مريسي على رئيسو هيه يا ما يخينيا ربي مريسي على رئيسو ونين وان كان أسرتي دبردو في أمانتي تيتنا نزابر أبجالد والله ربي خيان ناركا أمانتي تيتنا لبو متا خيان خناف مالف جناني wanni siinaa caaltu addunyaa tanarraa barbaadee waan hin dhabeef hin jirtu wanni amantii kiyyanaa caalu namni obboleeyyan kiyya warri amantaa tokko waliin hordofnu gaafa garuu as gubbatti amala gartee diin keessa baranne odoo waliin agarsiifne amala muslimaa odoo waliin agarsiifne as gubbaadha akkana daangaa walitti dabran kana bakka biraatti dhuftee qawween isaan asitti nyaachisan tun bakka biraatti na dhawaa turte torban kana guutuu harkaan ture saniifi waan kanarraa dubbachuudhaa dhufe obboleeyyan fuula duraafillee يا حمزة كينيا يا ماما كينيا يا نجمي يا جمال كينيا لا درو odoo feebaran gaafanneen gawaasa baasitti hasham. أيينا كبير Isaanan gahana warri gisee hunda walit dhufee amantii teenya tana chaalenjii wal godhu isaanan gahana. Isaan hundi akka nu kakatan yookaan wa'ada nu galan amma booda yoo walit dhufanii waliin haasawan isaan nama darzaraati nama iimaana qabu nama rabbi sodaatu nama kitaaba qaree akka jecha baalagee jecha haadhaa jecha jajjabaa waliin hin jenne waadaa nu seenani nuun alatti gisee biraatis arrabraa eegalee amma yeroo ammaa tanarraa eegalee waadaa nu haa seenan tokko okay laal. qabadhu haa maama bayaan qabadhu waan hin dubbadhee isaan arrabsu dajjaa waan lolu mudillu jedhee maqaatti nama moggaasa. maa bayaan qabad laal ani aboo balisa yaashimne si gaafadha gaafii adda addaatii fi waan adda addallee yoo namni amantii tana chaalenjii godhe amantiin teenya tarta akka daftee maqaa kannitii fi tanan beeku isiniif hin dhiista akka kalamadaati maamma bayaan isarraa dura eegaltee sodaa isarraa qabna guddoon akka nama kana hin xuyne akka naman arrabsine haanuufis kakatee waada nu seenu ammoo kabajaa waan kana gaafachaa jirra agarteemi maa bayaa yoo hawaasa kabajuu dhabe yoo hawaasa kabajuu dadhabe mee dhaabba maa bayaan inni okay Barjaa adda baasaa gaadii akka nama hin arrabsine hayyee qabadhu adda baasaa ishee. qabadhu haashimti deemme haashim keenya inni isiniin jechaa jirru obboleeyyan kan nurra guddaatis kan nurra xiqqaatis baga nu kabajjanii waan nuti isiniin jennu dhageessanii nu dhaggeeffattan namni wal dhaggeeffachuun gaariidha ani na dhaggeeffachuu keessaniifuu anuma wallaala kana isin na dhaggeeffachuu keessaniifuu dura rabbi umrii isin adeereessu galatooma awwannin isiniin jechuu barbaadu wanni amma obboleessi keenya maa hin jeekun walit deebuun keessan mariidhaaf isin dhaabbatu baatii kana guutuu deemuu jirtii ni beeyna ni agarraasi bakka biraatiin walit dhufuun keessanii isin hafu yoo akka obboleeyyaniitti akka obboleeyyaniitti marii bareedduu odoo daangaa waliin dabarre waliin ni goona jettan odoo waliin arrabsine odoo daangaa amala islaamni qaban namni muslimaa amantii islaamaa hordofu agarsiisu yoo wal gaafattan malee yoo gartee amala amantii teenya hin fakkaanne as gubba agarsiiftan isin hundinuu harka ol qabdaniitti nu kakatanii waada walii seennee bakka barbaadaniitti isin obboleeyyanii walii dhuftanii waliin haasoytan. Okay asirratti si afaan hin qabu Haashir nama tokko osoo dhugaa argu aboo kun lafziin tun kun akkana jettee qubaan na agarsiiftu. Yookaan lakki guyyaan kun osoo sirrii ta'u lakki kun guyyaa miti halkaniin siin ja'a. Maal naan jette kijibaadha naan jette moo ijaan qabdu bal'aadha naan jette moo maal naan jettame? Okay. Amantiin ani gaafuma tan irratti waa sii deebisa maamma keenya. Yaa amantii mitaan gaafaman si gaafadde. Laali namni tokko wanni kun peepsii dhaguun siin jee peepsii miti yoo naan jette feetu amala ana keessa jirtu. Ana keessa jirtu wanni kun peepsii. Akka shariyaatti illee siin gaafadde akka shariyaatti illee shariyaan gaafadde. Wali qabeetiin sii deebisaa naa obsiyeetu. Wanni kun peepsiidhaan naan jetta. Peepsii mitiin siin ja'a. Kaniin arku bargaa peepsii ta'uusaa peepsii kaniin ja'uusaa kaniin arku.
Ani Pepsi mitiin sinja. Nama si haade shari'aan teenya arrabsi jetti atummaan naa deebisi arrabsi jetti. Yaadachiisi. Yaadachiisi jetti. Hadiisni waa'ee nama kijibee nama osoo waa argu nama osoo waa argu kijibuu dubbate moo hin dubbanne? Dubbate. Okay, munaafiqallee rabbiin dubbate moo hin dubbanne? Dubbate. Okay, warra quraana rabbiin kijibsiisu yaa kijibdoota jee rabbiin maqaa timoggaase. Osoo rabbii waan hangawanni kanaa jedhu akkam waa hedduun sitti gadoo guura gaadhiifama. Ani si godhadhe na obsi. Haadhatee marree haadhateetii jee inni jee. Haadha irraa dhiisi wanta waa'ee tanama ati yoo quraana kijibsiifte. Kijibaa jedhee si arrabsu mirga qaba. Mamma Bayan. Ustaad Mamma Bayan. Okay. Waadan Hussein Awulii waliin qoye alfaatiixi. Waadan Hussein Awulii waliin arrabsinu. Waan irra wal dhabneettis irra wal dhabnee waan irra walii gallu irra walii galla jettanii waliif galtanii isin afran kun. Maal? Akkana. Waan sitakka Jamaal Aliyyi. Ustaad Abbaa Dhaggeeffadhu. Laa wanni ati hubatu qabdu. Akkuma jaan taalaw jaallar kottaa naktaabu fillaa jaan. Rabbiif jecha wal amanna akkana jechuun dogongora nama warra bida'aa tokko warra faasiqa dalagu tokko haasa'uun bidaa isa ummataaf ifa adda baasuun ummataaf gartee waa adda gartee bittanneessuun dirqama namummaan shari'aan nu ajechu tokko kana jedhe. Lammaffaa mee takka dubbadhu. Abbu adiifaman 300 feet, your destination will be on the left. namni takkaa qoyyaa. Jamaal Aliyyiitti Dhaggeeffadhu an akka Muhammad Bayaanitti wanni waadaa siin galle keessa nama rabbi qur'aana keessatti arrabse hin dhiisu taakkanaan jedhe. Hay rabbiin nama arrabse. Nama ergamaan rabbii hadiisa keessatti tuqee arrabse siin dhiisu lama jedhe. Ergamaan rabbii nama arrabsee jira na gaafadhu waa lamaan tana rabbiin nama arrabsee jira. Dhaggeeffadhu munaafiqa jeen ergamaan rabbii munaafiqa. Munaafiqaatu rabbiin dibbatee jira. Maa Bayan kanarraa hafeena. Tarta obboleessa keenya Jamaal kanaa kan maa Bayan dhaab. Jamaal fudhadhu namni hundi mutu Jamaal. Gisee biraan deemta. Gisee biraan deemta. Wanta konsirra kaya Jamaal keenya. Wanta konsirra kaya. Ani obboleessi kee. Amantii wajji wal qabsiisi. Ni fudhanna. Mee akka itti nuti haalli keenya jiru kana mee daawaa xiqqoo takka nu godhime. Galatooma hundi keessanuu jalqabatti jarna rabbi dhiifama nu haa godhu wallahi nuti asirratti hedduu waliin haasa'atuma turre rabbiin akka amala keenyaan laalin jiran maaliifin akkana jee nama 816 akkana amala akkamii nurraa barata waan jiru laalaa deemuun hedduu gaariidha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ammoo jalqaba irratti dhiifama akka nu godhu rabbii keenya irraa kajeella nuti waan nuti warri barate kun irraanfanne yookaan wallaalle isin kaamniiwwan baranneef hin jettan kun haqiiqatti nu yaadachiistanii galatoomaadha. Sila amalli nama gartee nama musliimaat irraa eegamu akka keenyaa kanaa miti walumaa galattuun baana hundummaan keenyaa wal qixaabee waluma qixxaannee jirra waliin caalle amalli keenya kanaa miti ture salafarraa wama takkitti anaan isinii xumura mas'alaan khilaafa mas'alaa fiqiyyaa keessatti beekaa jarana wanni nuti alfaatiis dabalatee hamzaas hundi keenyaa jarana usuula keessatti hanga ammaa wal dhabaan jirru. Usula keessatti hundee keessatti rabbiin keenya laa ilaaha illallah jechuun hamzaan waan tokko irratti illee wal dhabdiin haa jiraattu ammoo gaalibatti waan nuti irratti wal dhabnu furuura keessatti hamzaate Jamaal Aliyyi hamzaan istawallee dhabamsiisee waan rabbiin ofiin sabachiisee dhabamsiisee Muhammad Bayan qabadhu haa. Ummata irraa jaalala barbaadu jijjiirleen dubbatina yaa Jamaal Aliyyi rabbi sunuun daddaadha. Hamzaan nama harka qabu miilan qabu ashirratti ol hin taane jedhee quraana guutuutti hin kaaru. Akkamiin wal dhabnu waan Hereesii kanninaa maa Bayan hereesii kanninaa. Maal taatee goleessu. Jechi kiyya xumuran harkannee qoy haa xumuratu. Fixadhu. Laal akkuma walii galattu
falmeen nuti akkanatti godhu jirru kun jarana ummata burjaajeessu yoo taate malee waan faayidaa qabaatee miti. Hamza wajji wal faallaa jirra yes namoota biraati wajjinis hedduu wal faallaa jirra. Garuu seera wal falmii keessatti dirqama nama tokko namni kaan dhaggeeffachuu akkana wal dhaggeeffannee waliin haasa'uu nurra dirqama. Ammoo amalli kun amantarraa adda fagoo jirraa jee Jamaal Ali yaaboo ati Hamza malallee sodaattaa si ati. maa bayaan Hamzaan amantarraa fagoo jira jee gaasaa. Salata yo salata ti Rabbi nin qebalu ay salata len dibbatin gamza wa Jamaal Ali Rabbi sodda meti ya tari sirayade ya tari si ani Hamza soda miti akam fula dura taa'e timus ni be khennu disi wana ti jechun akkan anjau sanin Hamzaan amantittin dhiyaatu amantarraa beeje Hamzaan barnamaaji rasulati bucce rasul Rabbi tu arrabs atibsi gaafitatte mal taate ate gaafitatte yana dubbana way maa bayaan Laali Apa? jara keenya dhiifama naa godha manni mana kiyya beekaatiin isin kabajee hanga ammaa use. Okay? Yooni fi maama bayaan usuun danda'u nurraa gabbuuse tan isinirraa hin gabbuusa. booftus Hamzaan qabrittus jalaa hin nafuan booftus wallahi wa rabbil ka'aba booftus Haashim gaafiin qaba gaa Haashim keenya gaafiin si qaba. Hayyana gaafadhu. Obboleessa kiyya gaa obboleessa keenya haasa'uu dadhabee obboleessa keenya haasa'uu dhorkee waan kana gaa yoo amma nurraa waarningii illee itti kanni yoo ammoo gaa waarningii teessillee hin fudhanne as jalaa nu dhageeffatu obboleessa keenya gorsa nu gorsu kana gannu buusu maaltu narraa irra dee'an ani islaamummaa udkhuluu fi silmi kaaffaa isinuu islaamummaa keessa seentan seenaa jija arabbiin dhaggeeffata islaamummaa barratti deddeemuun hin jiru amri rabbii ajaja rabbii guutuun guutuutti fudhatu jira waan ta'eef yaa Sheekh Muhammad keenya assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh meena jalaa qabi salaamtaa tana salaam wa rahmatullahi wa barakaatu haashir hamma inni toltuu taatus badduu taatus si arrabsuus si faarsuus khabiraa arrabsuus khabiraa faarsuus nam faarsina rabbi sodaadho haashir nam faarsin haya hanga inni fitatee nama qur'aana rabbii morum hanga inni fitatee irraabu rabbiin hin jiru jee qur'aana kijibsiisu musliman jeetum haya hanga inni fitatee irraabuu obsuufii ni dandeeysa nan obsaaf yee garuu haya hin dubbatin haya waan kitaaba irratti jiru haasin akka amantaa odon taane akkuma Oromoottuu nama haasaa walii dhaggeeffatu dhiirti obboleeyso namni waliif dhaggeeffata ati waan peete gaafa dubbatu nam tokko si cinaan dubbatu carraa gahaan sii kanna mee Sheekh Jamaal animmoo wani isniimuu barbaadu la Hamza amantaa walitti hin qabnu maaliif amantaa walitti hin qabnu akka jettan taatan Oromummaa qofa Geebiraan nuu himtaa Geebiraan nuu himtaa amma obboleessa keenya haa dubbatu maa bayaan dhaaqumeetu atuu nu qabatu maa bayaan isinirraan buutu maa bayaan Hamza yoo Oromummaa taata malee islaamummaa walitti hin qabnu maa bayaan wanni islaamummaa walitti hin qabneef Hamzaan nama qur'aana kijibsiisu nama jannanni hin jijiru jiru nama azaabni illee uumamee hin jiru jiru nama rabbiin irratti hin taane jiru nama rabbiin harka hin qabu miila hin qabu jiru Hamzaan obsi yeroo takka namaa miti obboleeyso yeroo takka Awwa jara keenya amma booda uummatallee mataan dhukkubsinu maamma keenya yeroon tun hoggaa geesse silaanuma iyyani beeynaa fi isin yoon beeyne dhiifama naa godhaatiti yoo nu useenuu taa'e haa taa'u yookaan nama as jala jirullee maraachinu kaa jara keenya rabbi sodaata. Anaa miti Hamza haqaan na iyyisi. Laalama osoo waan fedhe jee. Iblisni nuu haqa hin fedhu Hamza. No akkas hin jein. Wallahi Iblisni nuu haqa hin fedhu waan ta'e. Bara alaami maama bayaan ummatuma si kabajee si kadhatu jiru kana dhaga'uutti hin jirtu bara. Maayyee yeroo kenneetiif waliin dubbannaa arrabni hin jiru je'een haasa'e maan hanganaa ol maal keessatti kuteetti haati tanaa fi irrallee laaleen abboleeyyan kiyya rabbuma sodaadhaa wallahi. Mucaan kun qalbiin isaa nama gaarii immoo nama badaa mi beeka. Booqaa qalbiin xiyya kootu didilaa gammadaan yoo feete laan nama ramari Hamza yoo feete nama ramari maaltu isa iyyisiisaa kanaan na iyyisiisaati. Kana hin kaarte. Barfirraa haasa'uu jirta. Bocola jeejeetten. Kanarraa haasa'uutti hin jirti nama dhageeffadhu. Yaalala
ati jechuun nama hadiisa ergamaa rabbiitiin bocola jettee Diree hin seenne Hamzatti illee dubbachaa hin jirru waa'ee Hamzaatti illee dubbachaa hin jirru. Xiqqoo haasawaa boodan ol deebisa. Jamaal keenya itti nufu. Jamaal itti deem dhiifama Jamaal keenya baleessa keenya. Wallaahi nu jala taa'u. Ammoo Jamaal irratti dhugaa nutti hime atillee Jamaal keenya laal akka itti ilmi dideemtullee nurra beeyta dhugaa nu hime baleessa keenya. Akka kun gaarii miti. Laal dibeeta godhaa turre beeytanii maayii fi Asheer samma dhuftaniin se'a anaa fi Alfaatii dibeeta godhaa ture. Haqiiqatti ammoo namni as jalaatis dhagee jiraan se'a haasawa bareedaa waliin godhuu turre. Amma anaa fi Alfaatis dabalatee anaa fi Hamzas dabalatee nama biraatiif haa ta'u nuti hoggaas wal falmuudhaaf yookaan waliin haasa'uudhaaf asirra dhufnu anaatu abaluu kana injifata osoo hin ta'in haqni haa injifatudha walumaa galatti. Ani bakka jireenya kiyyaan jiraadha namni hundinuu bakka jireenya mataa isaa jiraata garuu ammoo wannumti haqaa taate akka haqaatti harkaa qabdu takka yoo akka itti ibsatte hin beekne haqa taatee nama biratti mul'attu beekaa jiran waan kana yoo sirriitti hubatuu baanne beeke rakkoodha. Anamma yoon haqa guutuu qabaadde garuu haqa san biftin an ittiin namatti himu yoo faallaa sanii taate namni kiyyiba nama biraa san haqa kiyya kanarra fudhachuu danda'a jechuudha. Sababni haqa kiyya kana himuu hin danda'u waan ta'eef jecha. Kanaaf yeroo hundaahu hoggaa waliin haasoynu amma nuti waliin haasa'u isin dhiifnu akkuma reefu Khaliifoon jee waliin haasa'u isin dhiifnu Hamzaas dabalatee namoota biraatillee jechuudha. Garuu laal amma Hamzaa wajji waa hedduu keessa wal faallaa jirra jirana waa hedduu waan takka lama jenne masaalaan lakkooyineen finne keessattiin wal faallaa jirra garuu Hamzaa waanin akka malee amala isaatirraa dasna jawoo fi natti tolu keessa jecha arrabaa kana jechuun nama akka dhuunfatti waan gartee silaa irratti xiyyeeffatan arraba yoo ta'e malee akka dhuunfatti arrabaan naman tokko wanni kun waan haqiiqatti namni hundinuu murteessuu fi danda'u ammoo masaalaan Hamzaan naa fi inni amantii fi inni wal dura dhaabbatu masaalaa hedduudha. Kanaaf hoggaanii fi haasoynu yoonuma tartiibaan haasoyne irra bareedaa natti fakkaata arraba kana keessaa qulqullooyne isinis ammoo hedduu galatoomaadha yoo haasawa keessa yaada keessan fixattanii akkasitti tartiibaan nu jidduutti saanuu qabdanii kayattan taate Hamzaa wajjis dabalatee Alfaatii wajjis abbaa fedhe wajjinu anaatu haasa'uudhaaf qophaawaadha bifa tasgabbiitiin jechuudha galatooma. Yaa tartakka Hashim dubbadhu Ashir. Yaa dubbadhu saahiba. Yaa Jamaal keenya hedduu ulfaadhu nu galatoomi. Laal amma manni kun akkatti qabbanaanee agartaa. Akkitti nuti diin kanallee Hamzuma kanaahu Hamzaan bakka kanarra jiraahu akkatti adda baafannu yoo isin dhuftanii chaalenjii tanas gootanii isinirraa akkasii waa barannee odoo mormiin ta'an diin kana keessatti if ilaalanii keessatti if ilaalle adda nuu baati. Agartee nuti Hamzaa wanni jaalannuuf akkuma ati jette takkichaan Hamzaan qabu kabaja qabu. Kana nu hundi ragaan wabaanaaf. Kabajan itti haasoyta kabajaan wal mormi taani kabajaan adda baata. Waliigaluu fi waliigaluu dhabuu fi fudhachuu dhabuun hawaasaatii fi nama wal mormuu saniidha. Akkasimi soo waa kana ta'e kabajaatana barbaanna. Maamma bayaanirraa wanni dhabne kabajaatana. Tartiiba naamusa. Namni diin irraa baratan nuti dhalannee as geenye sheekkootiin teenya cufti naamusa qabdi, kabaja qabdi, akkatti haasoytu beeyti. Hawaasa irra jirtu beeyti. Hawaasa kana laallachaa deemti. Miira hawaasaatii dheeti. Agartee waan kana dhabnee piliis waan kana waada isinillee nu seenaa haga dandeeysan naamusaa fi kabajaa fi tartiibaan yoo guyyaa nuti isin bira jirrullee isin bira dhufnee yeroollee isin qabnee akkasitti isin wajjillee waan kana dhageeffannee goone nutillee nama jiru jireenya qabu isinillee akkas isinuu gizee lafa jirtan walitti dhuftan waan ta'eef nu alattillee yoo walitti rabbi isin fide akka hawaasa keenyaa waan gaarii dhaamtanii waan gaarii barsiistan odoo jechaa fi gochaanillee walin xuyne kanuma waada takka nu seenaati achi booda asittis bikka biraattillee yoo wajjii waan sangoota waada kana hin irraanfatina nu jechaa miti rabbumaa jecha agartee ija saniin karaa saniin deemaa hawaasa keenyallee waa barsiisa antanuman jechuufadha. Galatooma. Carraaqis takka jaallan. Dubbadhu Alfaati. Galatooma. Ani isin gorsuu barbaadee osoo hin ta'in
taatee turte gabaabsee isin ibsuu barbaadeeti dhiifamaa wajjin waan inni ibsuu barbaadeeftu jira. Jaallan akkuma quba qabaatamu namni sooshaal miidiyaa fayyadamu jiru tana dura manuma kanatti jechuun waa'ee dhimma salafii jaanii fi yaamunni ta'an ta'uu wanta kanarraa dubbannee turre. Dhimma sababaa dhimma waa'ee kanaati wal qabsiisanii arra galgala irraan tanaa jechuun haasaa obboleessa keenya Muhammad Bayaanii fi akkasuma Hamzaa waliin haasa'uu turan. Alfaatii fi Imaamuddin ja'an waan mana keetitti haasawan san irraa deebi'aniiti jiranii waan akkanaa kaasan. Dhiifama immoo nan gabaabsaa jaallan hin dheeressu inshaallah. Irraa deebi'aniiti jiranii isaanii je'ee haasa'u dhagee ergadhee maalin godhe aboo waan kana bakka itti godhaadhaa minaa minjee Hamzaadhaa wajji dhugaa dubbachuuf hedduu tasgabbooyinee waliin haasoyinee akkana jenne hedduu wal hubanne. Sambooda Muhammad Bayaanii dabarree wal hubachuu dadhabne waan inni an raagaafadhu waan biraa wanta biraa as naa dhiyeessa. Boodarra maal naan jechuu eegalee waa'ee dhimma Hamzaadhaan natti kaase kallattiin Hamzaan kaafira je'ii naan jee aboo Hamzaa wajjin munaazaraa godhuu deema obboleessa kiyya. Yoo gizee biraa goonee wantoota kana itti kakaase lakkii atuu munaafiqaa wantoota hedduu natti haasawe. Gaafuma tana irraa naa fuudha aboo siifin deebisa hayaa obsi jeetiniin jaallan xumura irratti maalin godhe. Munaazaraa asirraa tana jibbeetiin jiraan jeen gaafii Muhammad Bayaan na gaafate kana osoo hin feenen deebisu jiraan jeen Najmifaa Hamzaanis hundi isaanii dhaga'u jiran Ustaaz Jamaalillee dhaga'u ture. Gaafii asirraa tana munaazaraa asirraa tana jibbeetiin jira gaafii obboleessa kiyya Muhammad Bayaan na gaafate tana osoo hin feenen deebisu jiraan jeen sababni yoo nan ka'ee dhiisee deeme hinoo munaafiqa sodaate munaafiqa naan jechuu ture hoggasumaa sababni inni munaafiqa itti naan jechuu jiru immoo Maalif Hamzaan kaafira hin jennee kallattiin aboo Hamzaa munaazaraa wajji godhu waa'ee akkasii san durallee kakaasetin jira haa gabaabsoo. Munaazaraa asirraa tanallee jibbeetiin jira karooralleen qabu haasa'uu fi garuu immoo gaafii isaa tana osoo hin feenen deebisu jira sababni tana jeetiniin maal na gaafate namni Qur'aanaa fi hadiisa rasuulaatirraa jela hadiisa rasuulaatirraa takka morme maalii naan jee ni kafaramu hin kafarudha gabaabdumatti hayyee. Gaafii dirqameetiin deebisaan jeen yoon dhiisee deeme nan dhiistu waan ta'eef maqaa biraan abbaasu jirtaa dajjaal wantoota kana kakaasu jira. Kallattiidhaan akka amantaa islaamatti hadiisa sabataa tokko rasuula rabbiitirra alayhi afdalu salaati wassalaam sabate tokko namni kijibsiise morme fudhachuu dide kaafira ja'amaan jeen ammas lafaa kee obboleessa keenya Muhammad Bayaan akka arguu turtan. Bakka fuula lamaa Hamzaa bira gize dhufe Hamzaa sodaataa gize mana akkatti wantoota akkanaa kana kakaasuu ture dhiifamaa wajjin. Achiin sambooda maal godhan hayyee yoomin irraa deebi'e jennaan Ustaaz Jamaal yaamuun taate Ustaaz Jamaalii wajji haasaa gaggabaabaa goone akka waan salafii jaanii if yaamuun hin tahuu je'ee dubbadhe san jechuun ragaa fidaajee wajji haasa'uu ture san irraan deebiin isaanummaa mirkaneessuu turan maal jee Ustaaz Jamaal amma kallattii wajji haasa'uu hinuu jee hayyee ni taha yaade jaamuunin itti seenne sababa salafii jettanii if yaamuu ragaa fidaa jechuun irratti obboleessa keenya Muhammad Bayaan maal godhutti jira ati dajjaal xiqqaadha dajjaal guddaan eenyu Hamzaadha laa asirratti wanni isin bayaana naa godhachuu qabdan wanni nuti irratti waa'ee isaa osoo jaalfaati erga inni gabbu'e waa'ee isaa dhiisi bakka erga inni bu'e waan isaa laa hin jaamu Ustaaz Jamaal akkana hin jaamu osoo inni erga inni gabbu'e osoo hin ta'e erga inni bu'e hin ta'u gaa jala kana jira ta'u erga inni bu'e ol deebise Hamza hin laala sirrii jaalfaati si ashir waan akkanaa dhiisa waan isaan haasayin ka khalaas hay waan isaan haasayin waan irratti haasayin waan isaan qabatu dhiisi waan inni irra haayee jira laa sirrii miti jaalfaati sirrii miti Aye, hadisu bakka anaa dogoggore. Habibi, Ustaz Jamal naa dogoggore. Hamza maal jette? Baay'ee hafita dhugaa. Alfaatii naa kan. Akka alfaatii dhaabbaye. Galatoomaa isiniin kadha jara keenya manuma kiyyattiin isin kadha rakkoon qabu. Duraan dursee Haashirii fi obboleessi keenya maa hin galatooma. Ammallee irra deebinee galatoomaa isiniin jenna. Quuqamtanii dhufuun keessa waan gaarii. Laali, 'Laali, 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 '
osoo lubbumatii yaafuun tahini amantiitii yaaf jecha waan badduu tokko hin jiru. Waan inni itti amanu saniif jecha. Sii galee? Maaliif jennaan isiisan tunaan je'e waqulu linnaasi husna ilma namaatiin gaarii ja'a. Mamma bayaan oliin si naqa garuu yoonii fi na afaan haasoyte ni buuta. Bifa manaa godhi. Kabajaan haasoyne tartiiba naqee godhi. Thank you. Tanaaf jara keenya wanni san isinin mul'achuun keessan galatooma. Ani ammoo nama dhuganiin aara. Yoon aarellee arrabni na afaan hin bu'u. Nin aara wahillee nin ja'a. Arrabni fokkotaan na afaan hin bu'u. Namaan ilma namaa waan hin ta'eef. Yoon taniin amma dura je'elleen jiraatte saniif ammoo dhiifaman isin gaafadha. Waan dabreef. Ta'amma boodaatiif arraba kiyya koontirool godhee eeguudhaaf akkuma isin jettan kanatti waan kana eeguudhaaf qophiidha jara fe'e. Ammoo wanni takka ta'e isin beekuu qabdan obboleeyyan kiyya amma Jamaal Faanis ana kaafira naan ja'a. Mamma bayaan kaafira naan ja'a. Akkasuma wajjiin guyya tokko qiritti jeen beeku maaliif jennaan kullun aatihi yawmal qiyaamati farda. Namni hundi guyyaa boruu kopha rabbi dhufu jiraata. Waa hedduu guyyaa saniif hin dhiifadheen. Anaa laa ilaaha illa Allah jedhu. Anaa Muhammadun Rasuulullah jedhu. Inni kaafira ittiin aaru hayyee haa ja'anii kafadhan. Maaliif jennaan ani anaa if beeka. As keessa kalimaana jirtu naatu if beeka. Waan hin godhus anaatu beeka. Namootan garii wanni immoo obboleessi keenya reefu haasawaa ture maali? Hamsaan quraanan fudhatu jannata yeroo takka takka la uumaan beekuun ja'a. Uumaan ifirraa beekuun ja'a malee hin fakkeessu. Takkaa kaafira siinis hin jenne isaanis hin jenne. Nam tokkoonuu kaafira jechuuf illee hin taa'u fuuldura. Sii galee? Tana wanni na dhoorgu anaa miti. Amantiitii. Tanaaf waan badduu fuulduratti illee hin godhu ammoo sheekan hin gabbaru tana arras numaan ja'a borus numaan ja'a. Ilaahii tokkichan gabbara. Warra gartee sheekan isaanii rabbi caalaa sheekan jala hidhame tahuu hin danda'an. Waaniin haasa'u irratti ragaa yoo na gaafatte ragaa takka takkattiin itti qaba takka takkatti. Bakka sheekanii kana irratti Hamza naamusa godhuu wayya. Obsi. Okkee sheekan hin gabbarina jette sheekan. Obsi. Ishii siifan obsa. Hin tuqine dhaabe yaatis. Obsiin jee. Laala kanatti tuquna kanas hin balbalchin maamee qiyya obsi rabbii jee. Wa'al ulamaa waratatul anbiyaa ijan jecha nabii rabbiiti. Ulamaa hin kaate afaan baalagee irratti haasawitu miti ishee. Mee obsi gaa. Haadhaa bu'aa baqa. Hayyeen nama ishee. Kanneen nutti hin deebisin kaa. Ishee. Obsi miyuut godhadhu. Sii galee. Tanaaf wiliifillee waan isaan kataban takka takkattiin gaffiduu jiraadha. Hanga ijji nama keessaa facaatutti. Namni sirraa fudhatan jirtu takka takkaan gaffiddi Hamza gannan buusin ammas. Ilaa hanga guyyaa qiyaamaatiin jedhe. Sii galee. Kuni ana akki kun ammoo akkaanan itti amanuudha. Akkameen waan Allah biraa dhufe abbaa fedhirraa fudhachuu keessatti. Hamzaan sheekotirraa waan fudhatu jettaniimi? No rakki. Sheekotirraa waan fudhatu warri jettan namni nin jala gattaa'ee kitaaba irraa qaree sheekha. Kitaabaan irraa qaree malee afkaara isaa irraa hin qaraaneen. Yaada innichitti naa guute waan dila gartee mana guutuu kitaaba mana guutuu san yaada malee wanni san amantii jara keenya. Yaada afkaarota san hin fudhadhu. Ani waan qulqulluu samii bu'e. حديث نبي محمد القرآن عليه الصلاة والسلام هم فالليسين خنم فرد خنا الرس نمان جاء بروس نمان جاء وسما اسم جتني تنتيوفا هنگن ما في تله اتديما
Gaaffii takkaan sii qaba. Gaafadhu. Namoota munaadaraa si hojii godhan fuula duratti amantiidhaaf ama waa'ee dhimma amantii irratti dhimma aqiidaa irratti namoota si wajjin marii godhan bifa kabajaatiin oduu nama amantii akkuma amantiin teenyetti asii ajajjuun akkaanii fi munaadaraa wajjin gootu waadan hundi seentaa. Ittumaan jedhe takkaa teessanii ala godheen beekan. Okay. Hashir dhiifamaa jiggaa bahuuf hin deemaa gaafin isin gaafadha Hashir. Ayi gaafadha. Hashir. Okay dhiifama. Lammaffaa Hamzaan ofii arraban beeku jettanii miti. Bara akkasimi Hashir. Isaa ji'ee miti. Dabbure isa yaa Rabbi sodaadhu Hashir naa deebise ati akka Hamzaan arraba Hamzaan waa hin arrabsutti beekamoo Hamzaan arrabummaa takka waan dubbannetti beekamoo akkamitti. Tana qofa laal amma waan si gaafadhu an dhimmini nani Hamzaadhaaf qabu ana keessa jirti. Ati tanatti Hamzaarraa qabdu Hamzaan ni arrabsa yoo taatu. Waan biraati miti an Hamzaan na arrabsuu miti. Pilis an wallaahi Hamzaan osoo hadiisa jecha ergamaa rabbiitiif kabajaa godhee Muhammad bayaan ilma kanaan na arrabsuu dhiisii Hamzaan biyyeen na nyaachiseen irra jaaladhan. Haaya. Jecha ergamaa Hashir dhaabbugaa. Hashir billa jecha ergamaa rabbiiti wasaha bocola jechuu taakkanaan jedhe. Yaa Rabbi suume sodaadhu. Taakka. Yeroo immoo inni as gubbaa taa'ee hadiisa ergama rabbiitiin bocola gaafa jee uummanni as taa'ee isa bira taa'u akka diinitti duulaa jiru quba qabaadhu akka nabi Muhammad hin jaalanne akka ergama rabbiitiif quuqaman qabne. Hayyee taakka. Halamaffaadha obsigaa halamaffaadha. Hal ulamaa waratatul anbiyaa ijaan. Ulamaayin hadiisa ergama rabbiiti. Ulamaayin dhaaltota anbiyaati. Akkas. Waa kanan naa qabxee tana. Sheeko gaafa jedhee sibira taa'ee ulamaa diiddiru. Quuqamni laal man sabbal aalima faqati sabballaa waman sabballaaha faqati sabbal quraan. Alaalimu huwa allabzul quraan. Alima jechuun labzii quraanaati. Alaalimu eenyu maali? Kana naa qabadhu ragaa koomataman angasi galakka. Lammaffaa Hamzaan gaafiinsi gaafadha. Hamzaan waa hedduu morma. Namni Hamzaan amantaadha qaba jedhee yaadu. Wallahi qixa sirriirra hin jiru. Maaliif yoo kanaan jettan taate yaa Rabbi haa sodaannu. Rabbumaan Hamzaa waan qabu salala. Aboon banatiin obsi Rabbi sodaadhu Hashirratti haasawaa jijjiira. Mee haafita tuliisaa yeroo takka haafita. Arshirratti inni inkaaree taakka jijjiira. Arshii taakka jijjiira. Namni laali taakka jijjiira. Amantii kan namaa kan namarraa fudhatu eenyu. Amantaa haqaa miti godha dhugaasi maal taate hoggaa kana gaafatta Hashir laal Muhammad bayaan. Arshii taakka yaaboo maali bate. Dura wa'aada walii seenneeti haasa'u maa'u haasa'u malee akkanuma duba kamii walii galla mee najmi dubbadhu. Mee najmi kan naa darta. Najmi dubbadhu mee. Sawajjaa maaliif naan dhifnatu. Shemama bayan sila bakka hukmiidhaa tana xiqqishoo irraa. Hukmii aboo ambar hukmii bar'anaa hukmii isintu hin dhagayin malee Hamzaa qaata hukmii ulamaan itti kennitee bar. Maal taata rabbii sun sodaatanii. Ashaariyaa guutuu ni kafarsiistaa duba. Aboo Hamzaan bara ashaa'irarra hamaadha bara obboleessa waa'ee mee viidiyoo asin guddisi. Ashaa'iraan tunuu bara ashaa'iraa maayii kanaan maayikii qabadhu jaanii mee maayii kanaan maayii gogaa maayii irrallee sii wayyaadhaan ajmi. Amma maayiin ashaa'iraa hin beeku maayikii Hamzaa kana teessaa admiira. Bar olamaa ilaala. Ashaa'iraa tan kabarsiisaniif ta'in kabarsiifne bar. Hamzaa keenya yeroo biraa walitti deebina jabaadha salaamu alaikum. Dhaaboo Hashir dhaab deemini. Godina An gaafin sii qaba. Ustaz Muhammad irralleen beeku. Hayyee. Anammoo yaanni kiyya bakka gartee namni kun islaamaa miti namni kun kufriidha. Wanni islaamaa addunyaa irratti har'a haalaan miidhe wal kafarsiisuu tanaa beeki. Maaliif namoota obboleessuma isaa ka islaamaa ka laa ilaaha illallaa jiru ati kaafira jee haga qawwee waliif fudhatuu dhaqe. Saniifuu wanni tun an akka kiyyatti hedduu waan badduudha. Even namticha yoo kufrii isaa si mul'attillee
akkana dirree baatee namni kun kaafira jaanii islaamni akkatti walitti duuluun Dhaggeeffadhu. Duuluun ragaa fi quraanaa fi hadiisaa fi meetii garragganna kana quba qabaadhu, okay? Dhaggeeffadhu. Isin immoo Hamza gaaffii na gaafadhu. bira taa'ee bocola rasuulaa isiniin jiru qofa gurra dhaggeeffadhu akka diiniif hin tumsine qofa yaada. Maamad Bayaan, Okay? Maamad Bayaan waan tokko siimu. Ragaadhaa jira. Waan tokko siimu. Ani immoo hangana lubbuun duniyaa Waan tokko kanarra siimu. jiru. Namni akka Hamzaatii fi fakkaattonni Hamzaadhaa diiniin abarra booda akkan Waan tokko siimu oduun baane waan amma eessa kanarra waan tokko siin jaa. Maamad Bayaan waan tokko oduun baane waan tokko siin jaa. Hin bayin dhaabbadhu. Dhaabbadhu waan tokko siin jaa. Na dhageessaa? hin dhagaa. Waan amma xiyyatte kana amma duraa sanii Hamzaa Sheekh Jaabiriin jeetiin jira. Yaa obboleessoo amma duraas waan kana waan gartee amantii warra akkasii waan warra akkasii jettee sooshaal miidiyaa irratti waan maal bocola maal jettu kana yoo rabbi sodaatte nuun hin jiiniiti afaanuma kee keessaa us hin beeyniiti dhiisi jeeniitiin jira amma duraasi annama amma gaaffii Hamzaa irraa hin fudhachuu deema. Please. Aya dhibba meeqatti haa deebu gaaffii na gaafachuu deeman gaaffii Hamzaatiin na yaachisu jira. Duuba yaana obsan qabu gaa hogganni jecha Nabi Muhammadiin bocola jedhuun gaa haa shirki. Obsi haa mee obsi haa walii ol gaafanna. Dhaab rakkoon qabu dhiisi. Haashir gaafiin si gaafadha. Gaafadhu. Ati nama kabajaa qabu faamiliin teetillee nama kabajaa qabu akkasiimi. Yoo namni arraba abbaa keetii kitaaba gubbaa barreesse ni obsita. Arraba abbaa kiyyamu. Hin obsu. Thank you. Hamzaan ulamaahii xiqqeessaa jaan. Qacallu na dhageeffadhu haasha. Mucaa kuffaaraa kanarraa biloo godhe Hamzaa dura hanna jala deemee garee shahaadaatiin eeggadhu achuma walii deebina garee wangeelaa achuma walii deebina achiin eeggadhu ayyee itti fufi. Laal. Arraan tana anaa fi ati dhiisi an naaf ati wal kabajnaa wal beeyna ati arra yoo namni ka'ee khaliifaan ebaluu kanaati nama kanaati ja'anii barreessan. Arraba kee gurraan dhageeffachuu hin danda'u. Tole kuni anaa beeki. Yoo ati immoo siitiif beekan. Ani waan hin anteensu himu jira. Yaa. Namni gaafa lafaa ka'ee sahaabaa ergamaa rabbii jechoota fokkotaadhaan kitaaba irra barreesse aalima jennee kabajuun ni barbaachisaa obboleessoo. Keessa gabbuunee laallasan achirraa laallee dubbisnee laallee waan achi jiru waliin. Kitaaba Irwaa'ul Ghaliil jedhamu. Juuza jahaffaa. Meeqoo inni barreeffadha. Kataban. Juuza jahaffaa wanni meeqa 200 takka akkasiimi. Peejii 200 takka gubbaa dheetee ilaaluu dandeessa. Kitaaba kam jettee mirna deeman qalamas baafadha. Irwaa'ul Ghaliil. Irwaa'ul Ghaliil. Yaa. Ayyee lakkoofsa meeqa? Juuza jahaffaa lakkoofsa meeqa? 200 takka akkasuma miti najm. Wanta gachuu baadha. deeman tana. 200 206. 206. Ayyee. Kaabanee siin agarsiisa asirratti. Rakkoon qabu akka ragaatti qabadde hambanee ni ilaala ammaa ni ilaala. Deetin ture koo inni bara. Nagarsiise akkasuma naa qabu. Hadiisa kami Hamza. Hadiisa gartee kaana ibn Umar yadacu yadahu bayna thadiyayhaa jiru. Jechuun amma diiteelii waan akka isan haasa'utti hin jiru. Agarree jirra kitaaba banee nu garsiise Hamzaani. Waanuma jirtu waanuma jiru. Amma gaamee haashiratiin si gaafadha Hamzaan ulamaa'ii tuqaa jaa. Okay. Namni kun gabbu'ee gaafa sahaabaa ergamaa rabbii ati abbaa kee kabajamaa san arraba isaa kadhaga'uun feene lakki ulamaa sahaabaa arrabsee jennee dhageeffannaa obboleessoo. Waan tokko si gaafadha Hamzaa bakka kanatti. Dura naa deebisee haashir gaafii tiyye. Ani hin fudhadhu akkasitti dhageeffadhu mee waa si gaafadha. Gaafii tiyyan irraa fuudhi.
Ani waan kana dubbisee jaanan agarree. An waan inni dubbisee jaanan harkatti nama nama malee. Si garsiisuu Niin arg ni na banteetti sinaaf garsiifta waan tokko siimaa koo egaa. Waan tokko siimaa. Amala keetirraa waan hin jaaladhuuf waan hin jibbuun siimaa koo dhugaa sitti hima. Ati waan kana agartee miti. Ijaan agartee mi? Barsiisuu utaate malee wanni kun akkanaa miti akkana jettee waan dogongora yookaan agartu taate itti gaafattee investigeet gootee erga hubattee booda barsiisuu yoo taate malee warroota jara sanii bocoloota jettee jechi bocoloota yoosan si afaaniin beeyna biibi. Waan takka hoguu barsiiftan kanu yoonii fi haqa gaxxamtee lubbuun ta'e haqa gaxxamtee haqarra kanuma jirtu kana jechi tokko si jalaa balleessa. Si galtee miti? Laali jecha amma namni wanni siin mormu wanni ulamaayiidhaan rabsite yookaan ulamaayii dura dhaabbatte namni siin jedhuu fi jechoota gartee warra akkasii waa bocoloota kana sii jiru yeroo hedduu si dhageetiin jira. Waan kana irra deebite akka hin jenne please. Anis bakka ati na invite na goote itti na afeerte dhaqeetiin dubbisee ni ilaala atillee na agarsiifta ni fudhadha ni ilaala please. Waan jecha Hashir Habibana amma dubbii amma Hamzaan jee tanarratti amma jecha sila bocola Hamzaan jee kanaa fi jechi achirra jiru sun dhugumayyoo wal bira qabnee ilaalle kamtu irra badaa waa wal madaaluu miti sii galee. Gaaffii gaariidha. Amma jechi achirra jiru sani wanni achirra barreeffame sani yoo laallee namootaan amma gaa laallee irra wal mari'annee wanni kun kan achirra jiru ta'uu taate namoota dhaloota barsiisuu yoo taate malee warroota gartee abboottii teenyaan jecha san jechuun gaarii natti hin fakkaatu. Maaliif jennaan nama abbaa fiitii waaja'u taati. Fakkeenyaaf Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa gaafa Nabii Muusaa Firaa'uunatti ergu Firaa'uunaan kun Nabii Muusaa guddisee moo hin guddisne irra waliin gallaa miti kana. Irra jallataan namaa Firaa'uuna caalaa ni jira. Maal jeen afaan tolfadhu yaam hin jenneeni haaraata tolfadhu yaam hin jenneeni dhaqittiin hin jenneeni. So nama hogguunii fi waa barsiiftan awwanin isin birraa barbaadu bar isinirra beekee oduun taane hogguu waa nu barsiiftan jechoota cinaa darbattan kana abbummaan feete kan hin deeggaruus kan hin deeggarrees waan cinaa darbattan kana dhiisaadhaa bara waan nu barsiiftan isinirraa fudhannee isinirraa fudhanna. Ni fudhanna. Hamzaan ifiifuu duraan dhaabbachuu jira sii galee. Akkasi Hamzaa keenya waan tana nurraa fudhadhu. Dhugaa barbaachisu garuu waan takka ta'e amma Hamzuma mataa isaa yoo fudhattee jechi isaan ja'amu jiru ati kaafiraa ati mushrikaa abaarsi bar arrabni kanaa achi nafne sii galee. Laali awwanni reefu amma gaafa namni gartee Hamzaa Sheekh Jaabiriin ati kaafartee ati amantiin qabduu hogguu jaaniini hogguma amma bayaan akkas jiru. Waan namni barate tokko akkas namaan hin jiru. Namni laa ilaaha illallah Muhammad Rasulallah jiru. Nama akkas jiruun ati kafarte amantiin qabdi jechuun ifiifuu waan biraati. Sigaltee miti. Hadiisaanis itti jirti, Quraana keessaas ni jirti. Ragaa walii yoo kanneen yoo ta'e gatteenye walii kannuu ni dandeenya. Garuu hogguu waliin haaso'itan. Obboleeyyan afaan tolfadhaati. Yaa Hashir keenya naan jechaa waan hima. Yaa Hamzaa keenya jechaati waasi dubbadha. Yaa Maamma keenya jechaati dubbadha. Inninis Rabbi isaa haa qajeelchu. Yaa Abaluu keenya jechaa isinitti haa dubbatu. Hogguu wal mariyattan. Wal arrabsaa waliin hin mari'atina. Amma bayaan waan takka hubadhaaf jara keenya oduu inni dhaga'uuti isinitti hima. Waan takka hubadhaaf nama hundatti ni hima. Namni hogguu dubbatu gisee haasa'u gingisu kan akka amma bayaan kuni hamachuuf oduun taane waan biraatiif jenne ni aara. Maaliif jennaan akka fedha isaatti dubbatee baafachuu hin danda'u waan ta'eef ni aara sii galtee miti ni aara akka fedha isaatti dubbatee baafachuu hin danda'u waan ta'eef kanaas hubadhaaf mee abballeen kiyya mee hubadhaaf. Akkasii. Ani gisee dubee fi maamma bayaan nama irraan dhorka malee maamma bayaan wajjin. Amma gaa wanni ani itti himatamee jira beeka. Wanni nan gaarii gaa. Ani kunniin himatamee mire. Ulamaa iidhaa arrabsaa ja'an akkasii
Mee jara keenya ulamaa'ii tam arrabsee akkam godhee arrabsee maal godhee arrabsee ja'aanatti as kannaa haasawaami bar. Hay bar namtichini nan jechu jiru Muhammad Nasruddin kan jaanin kan gartee warra Albaaniyaati nama obboleessa kiyya isa gartee sahaabaa xiqqeessu hin xuynu ati waan akka maa isaan akkas jetta. Hay bar jechi bocola juu jecha san biratti bar waan eeybaa bar jara keenya moo beekaa ukkaamsinee deemnu waan tanasa moo ukkaamsinee fudhannee deemnu cal jenne awo jara keenya dhufu yoo waan dhagee Bisa kacannana. siifin selfaati siifin kadhu wallahi ani siniifin hima an dhagaya namni tokko bakkaan an jiru kanarraa niqniq nan godhu nan sossoosu garuu wanni takka taniin isinii dhaamu taarikhni rahmata namaan godhuu beekaa wallahi ni dubbatta alfaati dubbachuttiin jira bara biibi dubbachuttiin jira alfaati haa fixadhu Dubbanne otti ofi. okay taarikhni rahmata namaan godhu jira keenya wallahi taarikhni rahmata namaan godhu ani dhugan isinitti hima generationni ammaa kun yoo irra afee deeme generationni dhufuun fudhatu waan akkasii aboo nabi muhammadii alaa kaafatee fiigaa gale jechuun sakkami jechuun isin fudhata sammuutamtu isin fudhata sa aboo rabbi sodaadhaa rabbi namaami rabbi sodaadhaa osoo ulamaa'in nabi muhammad arrabsaa jirtuutiti usii ulamaa'ii teenyan tuqini jechuu feetanii La. iyyuu La. maal jechuudha jara keenya aboo ijaan guduunfatinaa osoo agartanii ani guyyaa Atileen Hamzaallee waanuma dubbachiisu jira. dhagee ani Laal warri banni Israa'el ni gabbara ulamaa isaanii nuti islaamni. La me carrana kanna gadi ko maji mansa. Hamzaani haajuu waan arge dogongora jee haafidu ulamaa arrabsee manaam noson ta'in ragaadhaan namni waan san irra qabuu danda'u irra qabu. Tanaan bakkina. Najmi afcho. Niin fitadha alfaati hoggu takka bilis niin fitadha jala kee bineensi narra qabee jira niin fitadha deeqaa humnaa lakkaa'u jira haa fitadhu na dhageessanii miti. Sirreessi gaa wayin si gaafachuu barbaadeer sirreessi sillee. Na gaafattaa obsi saayiif na gaafattaa sin dinne si na gaafachuu Habibi obsutti hin jiraatti ufe'a. ayyee. Yaa dhiifama bineensaatu na qabee firraa tolcheetiin jira laal dhageeffadhaa jara keenya wallaahi namni ulamaa'ii arrabsite naan jiru ragaasaa katabatee qabatee dhufee maaliif goote naan jiru nama gurra naquuf jecha dhagayaa Hamzaan ulamaa'ii arrabsaa nama gurra naquuf jecha yoo asirra jettan arongii basheet qacalloo dhageeffadhu gurrabanii Hamzaan hadiisan fudhatuu jechaadhaaf yoonii fi ergamaa rabbii kaafatee spermiin irra bubuutee fudhadhu naan jette never hin fudhadhu antanas wajji asiin naqalan malee ergamaa kiyya osoo arrabsu jiranii aboo amma dhibba lama booda dhufanii naa barreessanii ergamaa kiyya arrabsanii eenyu isaanii wajjiin arrabsaan fayyaan dhabe mataan na fayyaa dhabe moo fayyaan qabuun waa hedduu nan dubbisinaa uummanni dhagee isin jalaa waraabbataateeti wanni isaan akka udaanii dhoysan ulamaa'iin takkaa lamaa miti taniin ganaa gabbaasuu jiraadhu haa addunyaan guutuu mataarraa qabachuu teessu. Dhugan isinitti hima wallaahi wabbillaahi. Maal amma iyyanii miti kuni jalqaba walakkatti maraatuudhaaf jiraatan. Awwaan kana dhiisuuf hin jiraadhu. Siigalee ittiin deema ulamaa'ii arrabse Hamzaan kaafira Hamzaan munaafiqa jinni kuni anumaa hun sossoosoon. Asna cinaa ta'anii naan jechuu turanii baddila reefu. Mama biara asli cerita tahu nanja feeling gue doang kanan malah jennan ana miti kawan sanir rakaya sigale ani akkana samuutu ye cefa dende mula osoo larku ergama rabbi arraba sa gurro ku bakaya dende tuni sinitti gaba Hamza ulama arrabse raganatti askan eenyu akkam maal je'een natti askan wodan te sinatti askan Hamza kafira akkami kafire ragaa askan natti as afaanin barbaadu gochan barbaada jara kee fakkeessaa waluun danda'uun sii galee haganaan isinitti himadha tana ammoo beekaatiin osoon dhaga'uu akka naman dhageenye bira kuta beekaatiin osoon arguu akka naman agarreetti bira kuta namni hanga ummanni
ahlu sunnaa fi ummanni salafaa arrabse akka Hamzaa Shee Jaabiritti Oromoo keessan jiru amata 9 guutuu arrabni isaanii guyyaa tokko natti hin dhagaamne. Sigalee Ziyaad Umar eenyu taateetiin si fakkeessaa beebii eenyu taateetiin si fakkeessa hangasi Hamza arraba isaan jedhan kana hunda arraame kan inni irra futeeban turii itti deemu. hayyee dhiifama Hamza gaafii gabaabduudhaan sii qaba salaata subiidhaan nu biraa dabru jira. Tokkoffaa irratti lafziin sun maal jetti Abdallaa ibn Umar hogguunii fi gabra mee lafzii san naaf fidi. Alfaate koy waan kana halkan guutuu irraa sawaa bulee. Yeroo biraan nagaa alfaate. Irree jira. Ashir programmatti nu qabame Hamza raawudii haasoo hin adiifama wajjin. Astalla jira guyyaa san nu wajji ture kitaaba san banee ragaa arkee inni nu waan san nu wajji mormuu ture. Najmi haana dhaggeeffadha akkanan jaamu ni beeyta obboleessi keenya Muhammad Bayaan hedduu waan jirjira qabuuf kitaaba Muhammad. Shinti beetiin inni gaddaase kitaaba san bitee. Nafi tachiisi waan dogoggora waan jirjira qabuuf akkas ta'e malee durarratti waa'ee Abdallaa ibn Umar gabra hogguu bitatu akkana goggodhaa bitaan lafziin sun lafzii fiilii mudaariyaatiin dhufte fiiliin mudaariyaa hogguuni fi dhufte tahtamilu haala wal istiqbaala eega bitate in koflamu ammasin kalaama afaan arabaatiin haasaame waan ta'eef eega bitate tahuu danda'a. مال فيلي مداريات دبتامي والنسون فيلي مداريا تحتمل الحالة والاستقبال إيجا بيتتي أو هجوم بيتتو سن احتمالك أبدي توكو إني لما فادا أكا أمنتا إسلاماتي أمنتان إسلاما قبراف مال مرتيسيتي خانا لا قبراف مال مرتيسيتي قبري مقالاكي فمي غرغورا بر وانا تاسو خنامتي بر لفظين همزان همسنتي ونخون جرا الرجيني halkan guutuu نجمي تاني ناني راسو جرتو سيجلو تنجرتو لفظين لفظ مثلا في مدارياتي حديث خدشن تجرا كما دبا تكلياتو اكن التفيدي اكن ما تفيدي اميري وانسان gocha Abdallah Umar embassy nafita chizi najmi sirri de gocha Abdallah Umari never Abdallah ibn Umar waan balagummaa akkasiin godhu abichoka akka odeeffamu jirutti Hamza nafita chisa akka ja'amutti jirutti hadisa ma udhifa ila nabi sallallahu alaihi wasallam qawlan aw fi'lan aw taqriran akkana gocha Abdallah ibn Umar jaamet odeeffame waan san illeen garree dhiifamaa wajjin garuu immoo fiilii mudaariyaatiin akka dhufe haasutti jirtan fiilii mudaariyaa taatamilul haala wal istiqbaal eega bitatee illee ta'uu danda'a tokko inni lammaffaadha immoo gabraaf amantaan islaamaa maal hakamti gabri akka horiititti magaalaa geeffamee gurgurama. Never islaamummaan nama gurguruudhaaf hin dhufne. Kunga islaamummaa laalamza islaamummaa yoo qobatti qabaatte irraa haasoyte. Never. Islaamummaan gabra bilisoomsuu dhufte malee nama gurguruu hin dhufne. Laal obboleessoo na dhaggeeffadhoo Hamza. Islaamummaa kophaadhaa yoo qabaatte. Nama bituuf hin dhufne. Islaamummaa kophaadhaa yoo qabaatte. Islaamummaa kophaa yoo qabaatte si waliin hin haasoynu. Islaamummaa nama gurguruu fi nama bituuf hin dhufne siin jechuun jira. Bilisa ayya gize biraa ballisnee waliin haasofna gize biraa ballisnee waliin haasofna sibiin nu biraa is ga'ee jira asumatti abda wanni reefu ustaaz Muhammad Bayaa waan takka jee Hamzaan istiwaa'atti amanuu saniifuu kaafiraa jee yoo istiwaa'atti amanuu dhabuun kaafira isa gootu taate ashaariyyaa guutuu gabbee haa kafarsiisu ashaariyyaa guutuu gizee kafarsiise immoo imaamun Nawawii abbaa arba'inaa abbaa riyaadus saalihiinaatis haa kafarsiisu imaam ibnu Hajar Muhammad Bayaan dhiisime wooma fedhe jira dhiisime jar abbaa Fathul Baariitis ol bee haa kafarsiisu eega erga waajoo taate waa meeqa qabnee taa'u jirraa beeku hin barbaachisu akka silaa yoo Hamzaan kaafira ta'e imaam Nawawiin baay'ee kaafira imaam Ibnu Hajar kaafira ulamaa guutuu haa kafarsiisu Muhammad Bayaan Muhammad Bayaan bari salafii jettanii ifyaamu irratti ragaa fidaa jechuudhaaf dajjaaliinaan jechuu jira barra jechuun dhiisi inni haa juuti jaallan koo qaqqaalii walitti deebina inshallah guyyaa biraa. Yaa tole walitti dachaan. Amma waliin asiin nama 500 kanatti himu islaamummaan nama bituu fi gurguruudhaaf hin dhufne.
islaamummaan nama gabroomsuudhaaf hin dhufne. Islaamummaan amma gartee obboleeyyan keenya gabrii islaamummaa keessatti kame. Maarreen islaamummaa keessatti kame jedhan kuni